Qabsoo cimaan gootonni wareegamtoonni darban bilisummaa Itoophiyaaf kaffalaa turan dhaloota amma jiruuf barumsa guddaa akka ta'e ibsame. Guyyaan yaadannoo gootota wareegamtoota 89ffaan guraandhala 12 siidaa wareegamtoota 6 kiilootti kabajameera. Dabalatasaa akka taamte qindeessineera. Xaaliyaan haaloo injifannoo Adwaa irratti dhaqqabee ba'uuf Itoophiyaa sirna gita bittaa jalaa galchuuf bara 1928 irra deebi'uun humna ishee guutuu fayyadamtee weerara taasifte. Humna lafoo fi qilleensaa fayyadamtee lubbuu lammiilee Itoophiyaa kumaatamaan lakkaa'aman irratti miidhaa dhaqqabsiste. Haa ta'u malee Itoophiyaanonni birmadummaa biyya isaanii akka hin sarbamne aarsaa guddaa kaffalaniiru. Humni Xaaliyaanii meeshaa waraana ammayyaa kan hidhate waan ta'eef eebila 27 bara 1928 hanga Addis Ababaatti seenuu danda'eera. Humni Xaaliyaanii hanga Addis Ababaatti haa seenuyyuu malee Itoophiyaanonni bosonaa fi magaalota gurguddoo keessatti diina irratti haleellaa cimsanii itti fufuu eegalan. Haleellaawwan raawwataman keessaa immoo yaaliin ajjeechaa guraandhala 17 bara 1929 Giraazayin irratti raawwatamee akka fakkeenyatti kaasuun ni danda'ama. Rudolf Giraazayiniin mootii Xaaliyaanii Viktor Imaanu'eel dhalachuu mucaasaa hordofee misraachuu himuuf galma keessatti hoggantootaa fi uummata walitti qabanii waa'ee uummata Itoophiyaa goototaa fi waa'ee mootii Itoophiyaa tuffidaan yeroo isaan haasa'an Mogasaas Gidoomii fi hiriyoonni isaa dhagahanii baay'ee itti aaruun boombii 7 walitti aansanii darbatanii Giraazayiniin rukkutamuun madaa'e. Hooggantoonni biroos lubbuu isaanii dhabuu seenaan ni agarsiisa. Loltoonni faashist Xaaliyaanii bakkichatti turan dhaabbachuu dhoo'insa boombii erga mirkaneeffataniin booda lammiilee Itoophiyaa naannawichatti argaman irratti rasaasaa roobsuu eegalan. Lammiileen hedduu jumlaan ajjeefaman. Daandiin hundi reeffaan guutame. Namoonni mana keessatti turan illee ibiddaan akka gubatan taasifame. Dhumaatiin guraandhala 12 jalqabamee guyyoota 3 gidduutti lammiilee nagaa 30,000 ol magaalaa Addis Ababaatti qofaa galaafateera. Pireezidaantiin waldaa gootota durii Lij Daani'el Jootee guraandhala 12 faashist Xaaliyaanii jiraattota magaalaa Addis Ababaa irratti ajjeechaa jumlaa raawwatus aarsaa gootonni waggaa 5 raawwataniin Xaaliyaan injifatamtee bahuu dubbataniiru. Dhaloonni haaraa bilisummaa aarsaa goototaan argatee biyya isaa guddisuu fi itti fayyadamuun irra jiraataa jedhaniiru. Ajjechaa sukkanneessaa kana dhaloonni dagachuu hin qabus jedhaniiru. Guyyaa yaadannoo kana kan kabajnu yaadachuu fi haaloo bahuuf osoo hin taane gatiin bilisummaa Itoophiyaanotaaf kaffalamee baay'ee qaalii ta'uu dhaloonni akka hubatuufi jechuun himaniiru. Dhaloonni bakka bu'uu imaana abbootii keenya eeguun biyya isaa hiyyummaa keessaa baasuu qabas jedhaniiru. Nageenyaa fi tasgabbii waaraa eegsisuun jaalala biyyaa misooma yeroon barbaaduu fudhachuun guddina waliigalaa biyyattiif hojjechuu akka qabus ibsaniiru. Qabsoo cimaan gootonni wareegamtoonni darban bilisummaa Itoophiyaaf kaffalaa turan dhaloota amma jiruuf barumsa guddaa akka ta'es ibsaniiru. Lammiilee jumlaan ajjeefaman yaadachuuf guraandhala 12 sadarkaa biyyaalessaatti akka kabajamu bara 1934 labsame. Bara 1951 irraa kaasee magaalaa Addis Ababaa naannoo 6 kiilootti yaadatamee oola. Guyyaan yaadannoo guraandhala 12 bara kanaas yeroo 89ffaaf kabajamee ooleera.